Yoon du'ellee wanna kana hunoo gaa nama biraa ka dhibameefillee yoo jiraate ittiin kadhachuu dandaya faa je'eetiin haala saniiniin faaruu san dhiheessee. Ati kadhaadha. Kadhaa rabbiiti. Faaruun san kan wanni itti na kakaase akka lakkoofsa faranjiitti 2008 irratti kaansaraatu na qabe. Booddee gaa wanni niin rifadhee, namni isin rifatan, namni wal jaalannu kun kaansarrii waan taphaatii miti, nama gatuu dandaya, nama ajjeesuu dandaya. Ati rabbi na gargaareeti kaansarrii san sadarkaa jalqabaa irratti waan ta'eef jecha jaboo hedduu wanna nan goone, ati na baqaysaniiti baasan. Kaansara san baasan, rabbi na baase, galata rabbiitti jedhee odumaan taa'uuti 2009tti amatuma tokkotti ammaas kaansarrii sammuu keessatti na argame ammaas. Yoggaa kana agartee ija tana, ija mirgaa tana hanga 31% dhabeetiin yoggaan gaa doktora bira fa'aa deddeebi'ee na laalan, MRI fi kun kaansaratu hidda lameen ijaa kan wal dabruutu jira. Achirra marameeti argame, guddachaadhaati jira. Kanaaf hangi tokko 30% si cufamee, kanaafuu innis guddateeti yoon baasne guddachaa deemeeti ija lachuu si dhaamsee si jeesuus danda'ee naan jedhan. Kun egaa waan hedduu nama sodaachisaati. Rifaatuun ajaa'ibaa hedduu hedduu hedduun rifadhee amma gaa mataa na banuudha. Mataa na bananii achi keessaa tumor san baasuu barbaachisa. Yoon goone gaa siifi wanna keetii naan jedhan, agartee nasiiba kee, carraa keetii. Daniin egaa maaliin godha, du'arra tole je'eetiin akkasitti odoon operaasiyoona hin godhanne duratti kadhaa rabbii tana, agartee faaruu rabbii kadhaa agartee gaa rabbiin gabricha isaa numa dhagayaa, namni isa hedduu du'aa'ii naa godhanii, carraan du'uutiis nama 2000 keessaa tokkotu du'aa waan jedhanidha, keessa bu'uu hin dandaya yookaan hin danda'u, tole je'eetiin akkasitti faaruu tana muuziqaan qindeessee yoo dhuma kiyyallee ta'e duutii haqumaati, yoo hin du'ellee wanna kana hunoo gaa nama biraa ka dhibameefillee yoo jiraate ittiin kadhachuu dandaya faa je'eetiin haala saniiniin faaruu san dhiheessee fi kiyyaaf kadhaa rabbiiti gaa, yaa rabbi gaa hunoo, yaa rabbi yaa jabaa, irkoof sumaan qaba, irkoo fi barkoo ani sumaan qaba, bobbaa fi jala na tirsi dhiibaa. Gaariidha gaa, ani dirreen dhawaa zamanaan ani dhaladhe san irra guddaan uummanni agartee magaalaa san keessa jiru uummata Arabootaati. Kanaafuu manni barnootaatillee kan mootummaa tokko duwwaadhaatu ture, kan afaan ni jiraa miti adda addaatiin academic barnoota kan barsiisan. Ammoo naannawaan ani itti guddadhee jiru sanfaa mana barnootaa kan Islaamaatu jira, kan Arabootaatu jira. Sanii sanfaadhaan barachaa ture. Abbaan kiyya waan jiraa miti amantii kanarratti jabaa waan ta'eef jecha ni ibaadaa tana qaba. Karaa san na gorsuudhaa fi mana barnootaa kan mootummaa kan ture Amaarinyaa fi Ingilizii fi kana kan barsiisan illee nan geessine, ammoo madrasaalee afaan Arabaatiin baraniiniin afaan hiikkadhee saniin gaa barnoota manni. Barnoota afaan Arabaa academic kan barsiisanis numa jiran, hanga kutaa afuriiti. Hundinuu kan dhuunfaati. Private waan ta'eef jecha maallaqa kafalaati barannaa. Akkasitti baradheetiin hanga kutaalee jiru san hunda xumuree, san booda ifiifuu waan hin baradhu dhabeetiin hin jiru. Kitaabbanii fi magaziina Arabii kana faadhaanii fi kitaabban faa hedduu dudubbisuudhaaniin beekumsa kiyya ka afaan Arabaa jabeeffadhe, cimfadhe. Dura waan caala faatihaadhaaniin waan eebba mana jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Abbaan kiyyaas gaa nama humna agartee diinagdeetiin jabaa miti. Nama kuulii guyyaa dalageetumaan jiraa miti, faranjoota wajji dalagaa, as dalagaa, achi dalagaa, waan argatu saniin ana deeggaraati na guddise. Kanaafuu manni barnootaa faranjiitii fi akka Faransaawiitii fi kuni waan jiruuf jecha maallaqa san kafalee na barsiisuu taayitaa hin qabu ture. Firraa gaa san booda fedhii waa barachuu waan hin fedhuuf jecha fedhii isaa dhiiseetiin karaa fedhii ni jiraa miti barnoota ammayyaa kana faa goreetiin achumaanuu gaa karaa otumaan baradhu hangaan dandayu gargaaree mana barnoota hanga kutaa saddeetii kan mootummaatii fi kana baradhee, achi boodaan firraa gaa humna dhabeenya ammaas muuziqaa waan hin jalqabeef jecha karaa muuziqaa kana jabaadheetiin jiraadha jechuu kiyya. Barattoota akkaan ani gaafa ijoollummaa sanitti xiqqoo rakkachuu ture san warra qaban yookaan arge jaboo wannoon isaa na tuqa. Anuma na fakkaata, kanaafuu waanuma agartee rakkina barnootaa qaban keessaa daa'imman keenya bakka adda addaa dhaqee yookaan laalu anis silaahiin gaafas gargaarsa argadhe caala if dura wanna jechuu agartee if dagaagsee barnootaanis if guddisuu hin danda'a waan jiru na keessa waan jiruuf jecha bakkaan dhaqu hundatti yoggaan argu waan akkasii gargaaruudhaa fi waan tola ooltummaa hojjettee Rabbi biraa fi nama birattis galata qabu waan ta'eef jecha waan akkasii hojjechuu hedduu na gammachiisa. Waan daldalaa takkaa keessa galee hin beeku takkaa. Kaayyoo sammuu keenya keessa namoota sirba qulliidhaa miti, sirba duuba waan biraatu ture. Galma san dhaqqabsiisuudhaaf gaa garii dadhabee kufee akka ukkaamsi kanuma jiru san, garii ammoo ciniinnatee kaayyoodha qabaa, kaayyoo saniif galmasaa dha'uudhaaf abalu abalu odoo hin jenne akka kiyyaan akkana gaafate jira san keessaa tokko ana. Kitaaba Fatxu Rahmaan Sheekh Hashim Al-Harari kan jedhan kan barreessanii jira. Muwallaa namichi Qaadiriidha, warra Qaadiriyaa kana. Kitaaba san natti agarsiiseeti, mee wanna kana yoo akkam laalta, yoo faaruu nabii اللهم صل وسلم بارك عليه yoo faaruu nabii kana agartee yadalootti goonee faarfannaa goone akkam laaltaa naan jedhe. Anis tolan jedheen. Gitaaruma saniin fuudhee yeedaloo sana gaa itti dabalee faarfannaa sana faarfannaa gaarii ta'ee namni islaamaa bakka gariitti kan dhagayu hundaa'u dhagayeeti Suudaaniidha moo maal kan jedhan saniin dhagaye kan jedhan. Afaanuma Arabaa gaa akka barbaachisutti yeroo sanitti namni hedduun hin godhu, afaan Arabaa kana hedduu fasahaa isaa hin qaban. Namichinis ni gammade, kooppii isaa fudhatee, anis kooppii biraa fuudheetiin akkasumatti gaa harka namaatitti harkatti kannaa bakka barcaatiis yoggaa teenyu teenyee dhawinee maarree kunis kaaseeta isaa fudhata, guyyaa biraa waan akkas akkasiitiin wanni isaa faarfannaan san hedduu fedhamee jechuudha. Yaa Rabbi, yaa jabaa, irkoof sumaan qabaa. Yaa Rabbi, yaa jabaa, irkoof sumaan qabaa. Irkoof sumaan qabaa. Irkoo fi barkoo ani sumaan qabaa. Bobbaa fi gala na tirsi dhiibaa. Rahmata kee jala na qubachiisi. Hiyyummaa fi dhibee narraa ittisi. Aanaa fi aantii na tahi wahallee. Ani siin kabbee gama kee galee. Khabii jabeessi na tahi dagalee. Irra aansii rakkoo takkallee. آمين. آمين. والقلوب خزائن محبتك. ارعى والدينا كما رعيانا، وأنر ليالي الحياة لمن علمونا، واجعلنا بارين بأوطاننا، محبين لعشيرتنا، نافعين لعبادك، ناصحين لمن جار، جريئين بالحق على الباطل، ناصرين الضعفاء المظلومين على الأقوياء الظالمين. رب إياك نناجي وإليك نسعى وبك نتوكل، لك حمدنا وفيك ثناءنا، منك البداية وإليك النهاية. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagalee kiyya xiqqoo eegaan dhukkubsate booda sagalee kiyyaatu ni jijjiiran, garuu Rabbiin ni qajeelchaan jira. Mana Rabbii kana ilmaan islaamaa hundinuu nama gumaachanii as dhaqqabe mana Rabbiiti. Dhufnee as gaa dura waallee caala faatihaadhaaniin waallee eebba mana jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحان وأوندبنون أنا أفوان جلكبا نفكات تكبير جنة. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wahalli tura dura wahalli caala maqaa Rabbiitiin yaamuun Faatihaan kara sanii achi gaa waanuma dandeenyuun ilmaan Islaamaa mara mana Rabbii guddisuudhaaf bakka jirru hundatti injiraam ijaarree itti ibaadaa itti godhu kun nuuf hedduu fardii guddaadha akka sheekootiin keenya nu barsiisa nun jahan hundaa'u. Ani gama Faatihaa booda waalin jee wanni kana gaa gumaacha goone aanaa haayyooti yaa Rabbi rahmata haa godhuuf aanaa fi gurbaa kanaa muraad isaanii yookaan yaadataa liilii jaala warra tiyya liilii birraa nadiiraa fooziyaa firdoosaa kanneen hundinuu gumaacha nu wajji gumaachuu isaaniitu nutti mul'ata. Wanni xiqqaallee ta'u Rabbi biratti Rabbiin nuuf guddisa. Jum'ata dhufnee asi salaatu keenya hundaa'u dargaggoota Islaamaa mara barattoota hunda manguddoo teenya barsiisota keenya sheekootii keenya Rabbiin hunda keenyaa Rabbiin ajrii guddaa akka nu kan nu gaafanna gama kiyyaan alhamdulillah nu jiraadha. Masgiida biraatis ni jajjaara galata Rabbiiti. Alhamdulillah Rabbi. Hayyee jazaakumullahu khairan. Daawwattoota keenya daawwattoota TV Islaamaa arragaa keessumaa baatii Ramadaanaa kan godhanne Dr. Alii Birraati. Reedduun keenya egaa Dr. Alii Birraa ni beekna. Nutis gaafa ijoollummaa irraa kaasee ni beekna. Dhaloonni ammaallee egaa ni beeka jechuudha. Namni isa daggatu hin jiru. Garuu egaa iddoon itti beekaa turree fi amma egaa iddoon inni jiru garagara jechuudha. Yeroo baay'ee egaa namni hedduu Dr. Alii Birraan ni toobatame hin toobannee waan jiru irratti egaa gaafii adda addaa ka'aa ture jechuudha. Mee egaa innis qaamaan nu bira argama waan ta'eef deebisaa kana egaa isumarraa yoo dhageenye irra jira. Dr. Alii Birraan toobatee moo hin toobannee waan jiru ka'a. Mee kana maal jettanii nu deebista? Galatoomi adeeroo kiyya. Toobachuun rahmata Rabbi biraa namaa kennamu jireenya keenya keessa olii gad waan hin taane waan hundaa'u lallaaqanne wanna jechuun umrii tan masgiidni kun ni ijaarama jennee gaafa yaadnerraa jalqabee nuti kan Rabbiin na quba qabu nin toobadhaa yookaan garaan gara jeen yaadan caluma jeeti mooda masgiida kana hayyoodhaa tunnaan jee Ali ati guyyaa tokko masgiida numa jaartaa jechoota illee jajjabaa naan jette akkasitti egaa Rabbiin gara isaatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aala karuma kana agarsiisa. Anaa as garagaluu fi dhukkubni nan dhufe bakkuma tokko irratti yoguma takkatti. Kanaafuu jechuun ani waan kana masgiidaan jaara kan kana jee sammuu kiyya keessa waan tureef malee ani dhukkubsaddeetiin masgiida wallaahi alazim maqaa Rabbiitti osoo hin taane subhaanahu wa ta'aala wannuma isaati mucjizaa isaati fedhii isaati. Kanaafuu isinis du'aa naa gootan aliin kiyya ilmaan Islaamaa toobachuu Sheekha obboleessa Abdii Shariif akkanaan jee insha Allah gaa qaceelle karaa siraatal mustaqiim siraata اهدنا الصراط المستقيم. الله أكبر. Jazakumullahu khairan daawwattoota keenya dhageessan gaa Dr. Alii Birraa toowwadheetiin jira karaa gaa siraatal mustaqiim qabadheetiin jira jee jira waan ta'eef isinis gaa kanneen mana keessan tasanii sagantaa keenya kana hordofaa jirtan isaaf gaa du'aayii godhu hin dagatinaa jechuudha. Rabbiin gaa ammallee umrii nu haa dheeressu gaafa gaa biddeen isaa dhumtellee. Alii Birraan toobatee jira waan ta'eef salaata janaazaas irraan haftan insha Allahu ta'ala. Ammaas gaa fayyaa isaa nu haa deebisu, akkasumatti ammallee gaa umrii isaa haa dheeressu jenna. Hayyee, mee kanuma wajji wal qabatee ati gaa toobatte, amma garuu duriis warras eegeeffatu, ammallee gaa nu hin dhabaman waan ta'eef jecha mee isaanoo maal dhamtaf? Waallee caalaa yoo agartan haati warraatiyya Lelii Birraa hagaafaa masgiida hayyoon dhaqiiti masgiida ni ijaartaa gaafa naan jettee itti mamii takka malee yoguma takka tole kaan naan jette kaane. Amma isiin amantiin isii amantii islaamaa hin turre, garuu gara islaamatti fuulleeffattee wanni hin jiru. Shamarran keenya, dardarran keenya, akkuma sheekotiin teenya, manguddoon teenya isin gorsan kanatti isinis karaa nijraamii karaa qur'aana keessatti jaamu اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب خارا إيه kallattiisan karaa sanatti rabbiin isin akka isin buusu karaa san isinii kadhanna. Dhaamchi guddaan san jaartiin tiyya akkumaan isinin jedhe liiliin karmaa anaa ol inumaatu isin faraayida jabeessitee jirti. Isin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akkasii nu jiraadha dardaran. Ayyee, jazaakumullahu khairan jedhan daawwattoota keenya. Dooktar xiqqaa shogaa dadhabee jira, soomalee illee gaanii qaba. Silaa hedduu haasawni inni barbaanna ture. Haa ta'u malee insha Allahu ta'ala turtii gabaabduu gaa isa wajjin goone kanumatti goolabna. Isinis gaa daawwattoonni keenya kanneen mana keessa jirtan hundi keessanuu dooktarra keenyaaf gaa ni jaalanna, duruu gaa ni jaalanna, inni beektanii du'aayii godhaaf bakkuma jirtanitti.